Gatii baaftaa daddarbaa si nyaattu. Nan badaa si yaaddu idaaf hin qabamtu loltee kiisiin baaftu. Hangafa nagadaa xeefan dabaa baasaa hangafa sagadaa. Bishaanillee gu'aa namnillee hin du'aa. Sabbilleen fottoqaa malkaan hin goggogaa. Yesuusi abbaat tafaa sissamaa ittafa. Waaqa fooniif nafsii kan nagadaaf ka'ee abbaatee dhageessa. Qalqalloorra ciisaa. Namni waaqa baare immoo galgalli badiisa. Lafti fayyuu kaanaan handoo deebitti ishee reejjii lasallasaa. Tuufootti dabalaa midhaan baasuu isaati. An barachuuf ka'ee daftara qorataa. Barsiisaa gaafata barachuudhaaf ka'ee. Namni baduuf ka'ee harmeessaa ifata abbaasaa kabalaa. Haadhasaa arrabsa abaarsa dabala wayyoo baduu isaati. Mana abbaatee guddaa hukumya fixaati. Mana daanyaa guddaa safuu yaqisaati. Biigisee ammaan mootuu waan nan jiru waasiin gatii baasaa beeyya filaati. Dhaabatanii daakuu taa'anii bukeessu. Haasaa zaman amma unkaan nama miti unkaan lafa miti. Laallachaa dubbadhaa boorsaa keessa taa'een qilleessa deessu. Yommuu naqatanii yommuu qalatanii guyyaa danda'anii birri namaa dhibbaa adeemsi jiilamaa gondoriin dhiyaata guyyaa tokko. Yoo farkaa dhabanii yoo fayyaa dhabanii gisee dhukkubsatan guyyaa qallalanii tarkaanfiin sii namaa godhuu hin fagaata waggaa tokko ta'a. Yasibuu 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 galaanii waan arrabni kaa'e immoo hin himuun garaanii. Haala Keeniyaatti dabarte Jaapaanitti dabarte hojjetaa deemanii jiru. Wangeela kee barattee shaafaa wangeela diimaa isa seexanaaf diine. Yoobsaan miidiyaa YouTube channel Konkolaataattiin deemtu si jalaan gugatiini. Yeroo hedduudhaaf Kana baratte mana hin qabduu keelloodhaaniitiin fuula subscribe hin goone haa ta'u malee Qambarrii gorroo keessa jirti keenyan keessa wangeela subscribe godhaa jechuudhaan irbaata Yesuus namoota Kiristoos hedduullee kunoo fuudhee affeeree afaan jira. kaa'e bakka Isinis kanaan immoo si ga'e. hiriyoota keessan affeeruudhaan subscribe, share, like gochuun Abeeta kudha innaan biirii na jalaa gatee qalama ishee wajjini. waan isin miidhu yookiin waan Barumsi isin koo na darbee umurii koo wajjini. hiyyeedha. Qonnaan bula innaan baasiin xaa'oo baay'ate bara kanaa wajjini. Kana Daldaaleen bula innaan daaqoon kuma taate hanqaaquun birrii 10 ayyaanumaa wajjini. Tokko seen bula innaan qawwee oboon fudhate federaalli fudhate bara kanaa wajjini qawwee dachaafne keenya dawwee fakkaannee ta'e. Qubeelaa baatu ittoo mashqat goote gaa. Dhimma biyyaaf dhaabate bokunoo qaniin akkas goote gaa dhibbee fudhannee kaannee gurshaa fudhannee nyaanne. Hunda saamaan odeessaa naan garaa na bobeessaa. Ittoo gaara dhaabattu akka gaaraatti miti akka dachaatti miti giddu galeessa murii. Bara ammaa cimaadha. Natti toleera itti haasaa dhiiran naqii guyyaa daggala jira halkan balbala jira isaan jaalan Warra abbaa namaan ga'ummoo warra abbaa namaa ta'u. Konkolaataa ittiin deemtu si jalaan gudatiin biraan isiif kenne immoo Yesuus Kiristoos abbaan abbaa bittinamee sirraan gudatiin. Koddaatti harkeen dhugiin golfaan mana keen dhugiin dunkaan nama keenuti waaqtuu saree keen dhugiin gaa'ii. Waan bareedduu tokko baadiyyaa keessa yeroo haala isaanii Habaaboo yaa magaala shaggatti yaale garaan didee. Taatee keessatti baariyaan bahee jiru jechuudha. Geerarsa ijaarsa kana asumaan daawwadha. Yoobsaan miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuun hin dagatina. Baay'ee sababni isaa immoo isin beekuu yoo isin fayyadu baate jechuudha. Kanaaf garuu na fayyadu waan danda'u like, share, subscribe gochuun hin dagatina. Waan isin jechuu barbaada. Nagaya siidama habaaboo koo garaan si yaade habaaboo akkam jireenyi kee habaaboo yaa magaala shaggar yaa magaala shaggar yaa magaala shaggar. Nagaya siidama amma wala barru ani tajanjira wayi bakkuma jirtuuti amma du'a nafee inda gaddu waan kee ilmi maan kee baasu. Ammalee dhaabbatee inni maan gabaatti baay'ee ammalee dhaabbatee. Wantoota nama hawwatan, namoota haala hin eegamne keessa ta'anii wantoota nama bashannansiisan hojjetaa deemaa jiru. Eeyyee, asumaan ibsa miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Abaaboo yaa magaala shaggatti yaade. Subscribe godhaa ta'uu tarree garuu akka ammaatti egaa subscribe godhaa jechuun namoota hedduullee ta'ee jira. Isinis immoo hiriyoota keessan affeeruudhaan subscribe, share, like gochuu hin dagatinaa isiniif barbaada. Isiniin yoo fayyadu baate, yoo namni fayyadu waan ta'eef, akkasumallee isin immoo waan isin miidhu yookiin waan isin irraa hir'isuu hin qabu jechuudha. Iyyee egaa galatoomaa, ulfaadha. Kiiloomeetira 800 dhufee Shama, akkam nagaa jirtu? Ibsaan Abbabeetii yoo miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Iyyee egaa har'a immoo waan bareedduu tokko, geerarsa maanguddoowwan baadiyyaa keessaa tokko haala isaaniitiin geeraraa jiranii fi ergaa inni qabullee akkasiin dhaggeeffatanii fi akkasumallee taateewwan torbee kana keessa TikTokerii irratti illee namoota hedduudhaan jaallatamuu fi ilaalamuudhaan yeroo viralii bahee jirudha jechuudha. Geerarsa jaarsa kanaa asumaan daawwadha. Yoo ibsan miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuu immoo hin dagatina. Eeyyee, sababni isaa immoo isin hin miidhuu, yoo isin fayyaduu baate illee jechuudha. Anaan garuu na fayyaduu waan danda'uuf like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Adaraa keessan jechuu barbaada. Egaa akkasumallee sirboota gaggabaaboo fi taphaawwan nama kolfachiisan, nama bashannansiisan, barnoota gosa adda addaa illee irratti YouTubeii kanarraa argachuu dandeessu. Qubee Afaan Oromoodhaa kaasee hanga barnoota kutaa saddeettaffaatti, barnoota sirna gadaa, barnoota Afaan Oromoo kutaawwan adda addaa, barnoota artii kutaawwan garaagaraa kan qabatee jiru, saayinsii naannoo, saayinsii waliigalaa fi herrega kutaawwan muraasaa illee qabatee jira jechuudha. Isin immoo daawwachuu fi hiriyoota keessanii qooduu hin dagatinaan isin jechuu barbaada. Galatooma, ulfaadha. Maal jedhan namni naannoo sanii? Shama, akkam nagaa jirtu? Ibsaan Abbabeetii miidiyaa YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Eeyyee, har'a immoo waan bareedduu tokko, geerarsa maanguddoo. Seenaa lafaa qabda lubbuuti yaa onnee. Magaalaan jaalala wal quuban qabne. Kasii beekuun beektu, kasii beekne beektu, maaliif na rakkifta? Kasii beekuun beektu, kasii beekne beektu, maaliif na rakkifta? Kaniinan jaaladhu halaalaan na deessa, kaniinan jibbuutu dhufee na lallisa, Yeroo tolaleessa. Dhangaalee jireenya horiidha Shaggoote silaa. Garuu gammachuun horiidha onneen keessi beeka. Dhangaalee jireenya horiidha Shaggoote silaa.